الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Akkana jedhan duba ummanni jala deemtuun Iisaadha. Hawaariyyoota jenneemi, jaalalloon isaa, warri diin irratti isaaf tumsu. Nabiin cufa bara murna tokko qaba, murna isaa tumsu qaba. Isaan santu jee laal haasawa isaanii itti fufa, haasawa isaaniiti. Rabbanaa, goytaa keenya, amannaa, dhugoomsinee nabiyyicha kee, nabiyyicha kee Iisaa dhugoomsinee. Rabbanaa, goytaa keenya, amannaa, dhugoomsinee, bimaa anzalta, waan nabi Iisaa irra buufte, kitaaba nabi Iisaa irra buuftee dhugoomsine. Wattaba'ana rasuula, ergamaa kee hordofne, ergamaa kee Iisaa jala deemne. Faktubnaa, nu barreessi, ma'a shaahidiina, warra hin agarree aakhiraa ragaa nama bahu wajji nu barreessiya. Warra ragaa nama bahu wajji nu barreessii, ummata Muhammadii wajji nu godhi jechuudha. Ummanni guyyaa qiyaamaa ragaa nama bahu eenyu? Faktubnaa, nu barreessi, ma'a shaahidiin, warra ragaa nama bahu wajji nu barreessii, ummata Muhammadii wajji nu godhii jechuudha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas wakadhalika ja'alnaakum shuhadaa jenne. Wakadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan, ummata jiddugalaa ragaa namarra bo'u isin goonee je kasiimi. Faktubnaa, nu barreessi, alaykum salaam, ma'a shaahidiina, warra ragaa nama bo'u wajji nu barreessii ja'aniin. Kasi rabbii kadhatan. Rabbanaa, goytaa keenya, aamannaa, dhugoomsine, bimaa anzalta, waan nabi Iisaa rabbuuftee, kitaaba nabi Iisaa rabbuufte, Injiil dhugoomsine. Wattaba'anaa, deemne, rasuula, ergamaa kee Iisaa jala deemne. Faktubnaa, nu barreessi, ma'a shaahidiina, warra ragaa nama bahu wajji nu barreessiya, warra aakhiraa ragaa nama bahu, ummata Muhammadii wajji nu barreessii jedhan. Wamakaruu, Iisaa ajjeesuudhaaf mala baafatan, Iisaa ajjeesuudhaaf mala baafataniya. Wamakarallaahu, rabbiilleen Iisaa najaa baasuudhaaf mala baasee. Rabbiilleen Iisa najaa baasuudhaaf mala baase rabbiilleen. Wallaahu, rabbiitu, khayrul maakiriina, irra caalaa warra mala baasuutiya. Rabbiin irra caalaa warra mala baasuutiya. Malli ka rabbiitu jabaadha jechuudha. Malli ka rabbiitu injifataadha jechuudha. Ka isaanii bakka hin geenye, ka isaanii fiinxan baane, ka rabbii immoo fiinxa beeka. Ka rabbii kitti fiinxa bahe, namicha isa jeesu Iisaa himuu dhufe san suuraa Iisaa irratti darbee akkasimi namicha san qabanii ajjeesan Iisa ja'anii. Iisa immoo fuudhee samii ol baase rabbiin. Oguu sani malli kamtu irra caala? Ka rabbiiti gaa. Wallaahu, rabbiin, khayrul maakiriina, irra caalaa warra mala baasuuti rabbiin. Irra caalaa jechuudha. Wallaahu, rabbiin, khayrul maakiriina, irra caalaa warra mala baasuuti. Malli ka rabbiitu jabaadhaa jechuudha. Akkasii bar hedduu naanneessu turan Iisaa kana. Hedduu naanneessu turan. Dhiibbaa irra ture hedduu. Hedduu dhiibbaa irra ture. Rabbiin ummata mataa jabaatu tokkotti ergame. Ummata dhaga affeel. Ummata dhaga affeel. Gartee kanatti ergame. Waa takka. Firraayi rabbiin akkasitti bar ol baase, gama samii ol baase jechuudha. Wallaahu khayrul Rabbiitu irra caalaa warra mala baasuutiya. Iz qaala Allaahu, dubbadhu yaa Muhammad wayta Rabbiin jee, yaa Ciisaa, yaa Ciisaa, innii mutawaffiika wa raaficuka ilayya, ani gama kiyyaan si ol fuudha, gama samiitiin si ol fuudha, eeganaa eega buutee booda deebi'eetiin si ajjeesaaya. Taqdiimaa fi ta'khiira jedhaniin. Silaa waraafi'ukaan dura taatee mutawaffiikaan boodarra ta'uu qabdi. Dura gama samii fuudheeti ol baasee eeganaa deebi'ee jiraatee ka san booda du'aami. Ayanni kiyya immoo inni mutawaffiika an siin ajjeesaa ja'a. Waraafi'uka ilayya, gama kiyyaan ol si fuudhaa ja'a. Kunumaan qabu hin agarre, taqdiira jedhaniin, taqdiira ni qaddarame, ni qaddarame jedhaniin, ni qaddarame, ni dhoyfame. Bakka tana waan dhoysaa jira jechuudha. Taqdiira jedhanii ni dhoyfame. Wani dhoyfame san maal? Inni raafi'uka ilayya jechuudha. An gama kiyyaan si ol fuudhaa yaa Isa. Gartee eegaan gama kiyya si ol fuudhee adawwii tee jalaa najaa si baase booda eeganaa deebitee dachii tanarratti san booda inni mutawaffiika eeganaa saniin ajjeesaa jechuudha. Amma si gala jira? Taqdiirri akkana jechuudha. Taqdiirri. Taqdiira jechuudha. Iz qaala Allaahu, wayta jee Iisaa Rabbiin jee dubbadhu, yaa Iisaa, yaa Iisaa, innii ani mutawaffiika wa raafi'uka ilayya, ani gama kiyyaan ol si fuudha, eeganaa eegaan si ol fuudhee samii baatee gad deebite booda mutawaffiika siin ajjeesa. Ee ganaadha jiraatee du'a jechuudha. Ganaadha jiraatee du'a jechuudha. Du'a akkuma ambiyoonni du'u du'a. Akkuma namni tokko du'u du'a. Wa muxahhiruka, siin qulqulleessa. Min alladhiina kafaru, mala warra kafree jalaayin si qulqulleessa. Mala. Wamuxahhiruka, siin qulqulleeysa, min alladhiina kafaru, warra kafree irraayin si qulqulleeysa, warra kafree san irraayin si qulqulleeysa. Wajaacilu alladhiina, nin godha warreen ittabacuuka si jala deeme, warra si jala deeme nin godha, fawqa alladhiina kafaruu, warra kafree gubba irratti hin godhaaya. Warra si jala deeme, karaa kee qabate, warra kafre gubba irratti hin godhaaya. Ilaa hangam? Ilaa yoomil qiyaama, hanga qiyaamaan dhaabbattutti. Warri isa jala deeme ummata isatti amane jechuudha. Hanga xiqqaa isa jalatti amane san fi kabiroollee idaatee jechuudha. Warri isa kafre immoo Yahuda. Yahudaa garteemi? Yahudaa warra irra kafre jechuudha. Isaan ilma zinaatii jedhan. Akkas Yahudaan akkas jedhan. Warra itti kafre jechuudha isaan. Warra si jala deeme warra sitti kafre gubba irratti hin godhaa hanga qiyaamaadhaa. Yoo warra si jala deeme gidee jiru warra diin Iisaadhaa osoo hin laaqamin sirri jala deeme san baan. Isaan san warra kafree se kafre irratti hin godhaa jechuun warra Iisaan ilma Rabbii je'een kafare jechuun warra san. Warra Iisaan Rabbi je'een kafre, warra Iisaan sadihii Rabbii wajjin je'e san kafre jechuudha. Nasaaraa ta'us garteemi san irratti hin godhaa jechuudha. San irratti hin godha jechuudha. Lachuu ni qabata. Ka kafre imma ka Iisaa jala deeme sirri jala deeme san warra Iisatti amane jedhama. Ka Rabbii fi ilma Rabbiitii fi inni sadii jeen san warra kafre jedhama san. Ka sirritti amane san warra kafre gubba irratti hin godha jechuudha. Akkas jechuudha. Yoo warri kafre Yahuda taha jechuudha. Amma si gala jira? Wamuxahhiruka siin qulqulleeysa min alladhiina kafaruu warra kafre irraa hin si qulqulleeysa. Wajaaciluu niin godha. Wajaaciluun kun niin godha godhuuf hin ta'a jechuudha. Alladhiina ittabacuuka warra si jala deemee niin godha fuulduraaf. Fooqa alladhiina kafaruu warra kafre gubba irratti hin godhaaya. Warra sirri si jala deemee ati nabi je'ee si jala deeme. Ati nabii je'ee warra si jala deeme. Rabbummaa ni miti. Nabii je'ee warra si jala deeme warra san warra kafre gubba irratti hin godhaa jechuudha. Hanga qiyaamaan dhaabbattutti. Eenyutti haasawa amma Rabbiin? Iisatti haasawaa bara. Summa ilayya eeganaa gama kiyya marji'ukum deebiin keessan cufti keessanuu. Fa'ahkumu murtiin godha beeynakum jidduu teessanitti fiimaa kuntum fiihi takhtalifuun waan isin keessa wal dhabdan amrii diin. Ta keessa wal dhabdan san anaa isin jidduu murtii godhaaya. Amrii diin ka isin keessa wal dhabdan. Ilma Rabbiiti, Rabbi innini, inni sadii sadeessaadha, inni nabiyyiidha. Akkasiimi nama waan adda addaa jeemi. Summa eeganaa ilayya marji'ukum deebiin keessan gama kiyya. Fa'ahakumu murtiin godha beeynakum jidduu teessanitti murtiin godha. Fiimaa kuntum fiihi waan isin keessatti takhtalifuu wal dhabdan keessatti murtii godhaaya. Waan kana ana adda guuraaya. Waan isin namni bar kaan hogguu Iisaan Rabbiin suuraa Iisaa gurbaa san irra kaaye. Gurbaa san qabanii hogguu ajjeesan. Namni achuma irrattu adda ba'e bara. Kaan akki jee mee Iisaanii. Yoo kuni gurbaa ta'e yoo kuni gurbaa ta'e yaa Iisaa noo meehii jaan. Yoo kun Iisa ta'e gurbaan ergenne sanoo meehii jaan. Gareen takka fuutee fannifteemi gurbaa fanniftanii rarraasan. Rarraasan gaa. Gareen takkaas ni diddee waan san ni balaaleeffatte. Achumattu adda qoodaman jechuudha. Achirraayii rarraasan. Rarraafamuun saniis achirraa eegalamte. Gareen taan gurbaan rarraafne gurbaa akkasii rarraasaniimi achirraa dhufe wanni wanni roga maal jedhanii maqaa isiidha? Wanni sanis achii dhufee bara. Ee halaal. Gurbaa qabanii rarraafne ee rarraasanii achumaan dhufee jechuu wanni sanis. Akkasii bara. Duuba namni adda qoodame bakka meeqa adda qoodame? Adda qoodame jechuudha. Kana cufa anaa adda guuru jiraataa. Summa ilayya eeganaa marji'ukum deebiin keessan gama kiyya fa'ahakumu murtiin godha beeynakum. Jidduu teessanii fi maa kuntum fiihi waan isin keessatti takhtalifuun wal dhaboo taatan. Anaa murtii jidduu isin jidduu godhaa jee bara. Fa'amma alladhiina kafaruu immoo warri kafre. Fa'u'azibuhum isaaniin qixaaxaa jee. Warra Iisaadhatti kafre. Fa'ammaa immoo alladhiina warreen kafaru Iisaadhatti kafre fa'u'azibuhum niin qixaaxa. Azaaban shadiidaa qixaaxa jabaadhaan qixaaxa haya. Fa'ammaa immoo alladhiina warreen kafaruu kafran. Iisaadhatti kafran. Fa'u'azibuhum isaaniin qixaaxaa azaaban shadiidaa qixaaxa jabaan isaan qixaaxaa yaa fi duniyaa wal aakhira addunyaa fi aakhirattu addunyaa fi aakhirattu jechuudha. Wamaa lahum waa isaaniif hin taane min naasiriina namni isaanii tumsu isaaniif hin taane yaa tumsaan tokkolleen isaaniif hin taane. Addunyattis akhirattis nin qixaaxaa jee Rabbiin. Mee addunyatti maaliin qixaaxa? Dunyatti ni qixaaxa jechuudha. Sababaa kufrii isaaniitiin, jal'ina isaaniitiin balaa meeqaatti bu'aa oola jechuudha. Balaa meeqaa isaaniif bu'a. Sababaa kufrii isaaniitiin ni qixaaxaman. وأما الذين آمنوا أمو وري dhugoomse, Iisaa dhugoomsee, وعملوا الصالحات dalagaa gaarii dalage, فيوفيهم guutuudha isaanii kana Rabbiin, أجورهم mindaa isaanii guutuu isaanii kannaaya. والله Rabbiin لا يحب الظالمين zaalima hin jaalatu. Rabbiin zaalima hin jaalatu jechuudha. Warra dubbii karaa malee dhiibu zaalima jechuun warra rabbummaa fuudhee nama birootii kanu, rabbummaa kana fuudhanii bakka biroo kaayan jechuudha. Zaalima moo zaalima miti? Hin jaalatu jechuudha. والله Rabbiin لا يحب الظالمين zaalima hin jaalatu jechuudha. Warra rabbummaa fuudhee namaa kanu, ilaahummaa tana fuudhanii bakka biroo kaayan, zaalima moo zaalima miti? Jara kana hin jaalatu Rabbiin. والله Rabbiin لا يحب الظالمين zaalima hin jaalatu. ذلك kuni ee wanni asii olo dubbatamin kuni, نتلوه عليك sirra qaraanaa يا محمد، من الآيات آية قرآنات الرأي si qaraanaa yaa آية قرآنات الرأي si qaraanee ifii والذكر الحكيم ifii gorsa jabeeyfamaa taheen si qaraanee yaa gorsa jabeeyfamaa ta'e sanirraa si qaraanee yaa Quraana irraa jechuudha. Oduun tun oduu Quraanaati moo Quraana miti? Quraan Rabbiiti yaa. ذلك kuni wanni amma si himne tuni, نتلوه عليك sirra qaraanee يا محمد. Waa'ee Isaatii mimma qaraane, guyyaa 3 qaraanee bara waan kana. Akkasiimi? ذلك kun نتلوه عليك sirra qaraanee يا محمد. من الآيات آية قرآن irraa si qaraane. Ifii والذكر الحكيم gorsa jabeeffamaa ta'e sanirraa si qaraane yaa. Quraana Rabbiiti kaa. Gorsi jabeeffamaan si Quraana Rabbiiti bara. ذلك kun نتلوه عليك sirra qaraane يا محمد. من الآيات آية قرآنات irraa si qaraane. إيه في والذكر الحكيم gorsa jabeeffamaa ta'e irraa si qaraane يا محمد. Waan jabaa jechuudha. Quraanaa waan kana hime jechuudha. Wanni Quraanii hime waan laaftuudha duba. Waa'ee Isaadhaa Quraanaa hime jechuudha. Quraanaa hime jechuudha. Wanni Quraanni himne kanaa oli nafne jechuudha. إن مثل عيسى عند الله fakkiin Isaadhaa Rabbi biratti كمثل آدم fakkuma Aadamitti qabadhu yaa. Aadamu irraa muraadhaa yaa. Fakkiin Isaadhaa fakkuma Aadami qabadhu yaa. Aadamirraa muraadhaa yaa. Inni ibsaa Isaadhaa yoo barachuu feete akkuma fakkii Aadamiyaa. إن مثل عيسى fakkiin Ciisaadhaa عند الله Rabbi biratti كمثل آدم akkuma fakkii Aadamiyaa. Akkuma fakkii Aadam, Aadamumarraa muraadhaa yaa. Akkamitti? خلقه Rabbi Aadamni uume, من تراب biyyeerraa uumeya. ثم eeganaa ni je'een Rabbiin, قال له ni je'een biyyee saniin, كن tahe je'eenii, فيكون ni taatee, Aadam taatee biyyeen san. Duuba Aadam haadha abbaa malee uumameetu irra nama ajaa'ibsamu. Iisaa haadha qabu. Gamas dhiibullee nama ajaa'ibsaami. Akkasuma akkasumatti. Duuba akkamitti Iisaa gamas dhiibdaniya? Duuba Rabbiin haadha Aadam haadha abbaa malee uume. Iisaa haadha qofarraa uumuu ni dadhabaa hiya? Maal taataniya? Maal taatanii? Ka ajaa'iba yoo jiraate bakka kana silaa Aadamiya. Ka rabbummaafillee namni ajaa'ibee gama Rabbii dhiibuu qabu silaa Iisaa daran silaa Aadam tureeya. Duba Aadamuunuu akka waan akkasiin jenne kamitti Iisaadha waan akkanaa jettaniya? Akkas jechuudha. Aboo الحق من ربك hayni. Rabbii kee biraa yaa Muhammad. Hayni Rabbuma haqa callaa yoo feete Rabbuma biraa hiya. Egaa oduu callaa yoo barbaadde. Garteemmi oduun callaa Rabbi yoo ta'e Rabbuma biraa yaa Muhammad. Falaa takuunan falaa takun hin ta'e yaa Muhammad. Minal mumtariin warra shakku hin tahinii ati. Shakkii sirratti wal laaqiniyaa. Ee sirratti wal hin laaqin. Rabbi foon uffatee foon uffatee dhufee nama keessaan Maryamitti ida'amee yaa haya badaboo. Kuni oduu namaatii haasawa deddeemtuudha yaa. Haasawa callaa sana yoo feete immoo kunoo Rabbii si qaraasa Rabbi irraa baradhu yaa. Akkasuma akkasuma. Egaa Rabbiin foon uffatee nama tahee nama keessaan dhufee itti ida'amee Maryam irraa dhale jechuun haasawa bakka hin qabne kun. Kun immoo alhaqqu min rabbik. Hayni Rabbii kee biraa hiyaa Muhammad. Hayni callaan san. Mamii fi laaqaa kan qabne eenyu biraa? Rabbi biraa hiyaa. Falaa takun hin ta'in yaa obboleessoo. Min almumtariin warra shakkurraa hin ta'in yaa Muhammad. Hin shakkin hin birratin yaa. Bar nama kanaatu sirra wal fakkeessaa bar yoo fedhes. Sirra wal fakkeessa. Faman haajjaka fii namni siin morme yaa Muhammad fii waa'ee Iisaa keessa siin morme ilma Rabbiiti inni jee foon uffatee achi keessaan dhufee maarree ta'e jee akkasii akkasii namni siin morme amma booda min ba'di maa jaa'aka eega si dhufe booda min al-ilmi beekomsi si dhufe booda quraanaan ragaan qabatamaan eega si dhufe booda haasawni keenya kun eega si bira gahe booda Kana booda namni Iisaa keessa siin morme amma booda hin agarre faqul jiin firraa ta'aaloo koottaa jiin. Egaa amma booda maalaaf eega ragaan dhufe eega quraanni bu'e yoo siin morman faqul jiin ta'aaloo koottaa jiin nad'uu ni yaammanna abnaa'ana Joollee teenya haa yaamnuu ji'iiniya. Wa abna'akum ilmaan keessan isinillee yaamaa jiin. Nad'uu abna'ana anilleen ilmaan keenyaa yaama. Wa abna'akum isinillee ilmaan keessan yaammadhaa jiin. Wa nisaa'anaa jaartiilee teenya haa yaammannu. Wa nisaa'akum isinilleen jaartiilee teessan yaammadhaa. Wa anfusanaa lubbuu teenyallee haa yaamnu. Anillee lubbuu tiyyaa yaamaa wa anfusakum isinillee lubbuu teessan yaama. Summa eeganaa nabtahil ni waywaanna rabbii wal wayanneeti. Fanaj'al ni goona la'natallaahi abaarsa rabbii ni goona alal kaadhibiina nama kijibee irratti haa goonuu abaarsa rabbi. Yaa rabbi anillee ijoollee tiyya ni yaammadha. Jaartiilee tiyya ni yaammadha. Lubbuu tiyyallee niin afeera. Isinilleen jaartii teessanii fi ijoollee teessanii mataa keessanillee fidaatii nu lamaan irraa tokko ka kijibe balaan itti haa buutu jennee haa abaarru. Haa wal abaaru bakka amma booda. Eega ragaan dhufe mormuun gaa rabbii je'ee didanii quraanaa je'e gizee didan maal goota? Amma quraanaa jee hin qeeballu quraana. Ragaa kun rabbii kana jee hin qeeballu. Eega ja'an kana booda wanni hafe maal? Ulee hafe haa. Akkasiimi akka tiisin ijoollee tee yaami jaartiilee tee yaami lubbuu teetillee dhiheessi Muhammad. Isaanillee jaartii fi ilmaan isaaniitiif lubbuu isaanillee haa dhiheessan san booda haa wal abaarru jiiniyaa. Abaarsi Rabbii lameen keenya irraa ka kijibe san irratti abaarsi haa bu'u ji'i. Akkasitti tokko tokko dirgimtee tokko gandatti haa galuu. Tokko haa jiraatu galee haa. Tokkos haa dhabamu. Akkas ji'ini. Akkasin nabiin ja'an Faaxima yaame ja'an intala isaatii Faaximaa fi Hasanii fi Huseen ijoollee akaakoo ta'uuf yaame ja'an. Nama kanarra nama jaalatu hin qabu nabiin Faaximarra. Ijoollee isaa kukummii tan Faaxima yaame ja'an. Eenyu maqaan isaa Hasanii Huseen yaame ja'an. Beera isaa lubbuu isaa baase ja'an achi. Khalaas kutus haa kutu yoon haqarra hin jiraanne kaa. Akkasi isaanis yaame ijoollee teessan fidaa jaartii teessan fidaa jennaan hafee bar jarri ni hafee bar. Silaa dhufanii jee laal Abdallaa bin Abbaas silaa dhufanii jee. Silaa dhufanii jee. Tokkoon isaanii nafan jee. Achuma dachiin. Horii isaaniitii fi aalitti illee hin deebi'an jee. Gandatti hin deebi'an jee sila. Beekan jee akka haqarra jiru inni beekanii hafan jee bar. Akka Muhammad haqarra jiru beekanii firraa gibira kafallaa nu dhiisi jaaniin firra. Akkasi anaa jaartiilee teenya wanisaa akkum jaartii teessan. Anis jaartiilee tiyyaa yaammadha isinis jaartiilee teessan yaammadhaa jiin. Wa anfusanaa lubbuu teenyas haa yaamnu isinillee wa anfusakum lubbuu teessan yaama. Summa eeganaa nabtahil haa waywaannu rabbitti. Haa waywaannu bakka takkaa. Inna haazaa kun lahuwa inni kuni lahuwa alqasasul haqqu hin agarree seenaa dhugaa sanii inni amma dubbanne kun seenaa dhugaa waa'ee isaa irratti seenaan dhugaan ka amma dubbanne kanaaya. Dubbii gamanaa gamana dhawuun gaarii mitiya. Iisaan Rabbi ilma Rabbiiti sadiin hin jirtu yaa wamaa min ilaahin gabbaramaan haqaa waan hin jiru illallaahu Rabbii tokkicha malee. Baasee moo hin baasne keessaa? Kasif baasee jechuudha Rabbi. Inna haazaa kuni ka amma dubbanne kun lahuwa ilhaq lahuwa alqasasul haqqu isa kanaa yaa seenaan dhugaa san. Waa'ee Iisaa irra seenaan dhugaa isa amma dubbanne kana. Wamaa min ilaahin gabbaramaan haqaa waan ta'an illa Allaahu Rabbii tokkicha malee. Wa inna Allaaha Rabbiin lahuwa al-aziizul hakiim. Hin agarree injifataadha yaa mootummaa isaa keessatti injifataadha. Ammallee ogeessaa dalagaa isaa keessattis ogeessaa. Waan takka hin agarree bareechee dalagaaya. Fa'in tawalloo yoo garagalan yaa Muhammad waamicha islaamaa gootee fi ati waamicha diin gootee fi ammallee carraa lammadaa kannitee fi yoo didan. Eegaa Iisaa didanii keessa godhaniimi. Ati ammallee kee kanatti yoo afeertee didan jarri kun. Jarri kun egaa aawootti cabsan nabii kijibsiisuu aawootti cabsanii ilkeetti baasanii bar. Barnoota qabanii leenjii nabii kijibsiisuudha. Kitaaba amaanaa rabbii kitaaba samii nyaachuus amaanaa rabbii kitaaba nyaachuus bar leenjiitti qabanii bar. Akkasii bar namni leenjiitti qabu kana hin dandeessu bar. Hin dandeessu. Ammallee carraa kana kallitee fi fa'in tawalloo yoo garagalan yaa Muhammad. Iimaana irraa garagalan. Waamicha keetirraa yoo garagalan. فإن الله ربين عليم بالمفسدين ni beekaa warra badiidhaan dachii balleessu rabbiin ni beekaa yaa warra gama jallinaa dhiibatu warra gama hamtuudhaa irkatu kana ni beekaa inni nu eekaa فإن تولوا yoo garagalan waamicha keetirraa yoo garagalan yaa Muhammad afeerraa ati amantii isaan afeerte kana Islaamummaa ati itti si ayyaamte kanarraa yoo garagalan i'ii yoo ja'an fa'inna Allaaha Rabbiin aliimun bilmufsidiin ni beekaaya warra dachii balleessu badiidhaan ni beekaaya warra jallina malee hin feene warra kufriin akka babal'atu fadhu warra iimaana dhageenyaan mataan dhukku diin dhageenyaan qalbiin cabdu maal fadhan ni beektaa jallina fadhan duraanuu kitaaba nyaataniiti seenaa nabii ajjeesanii jiraachuu baratanii rabbiin duraanuu ni beekaa jira kana warra badiidhaan dachii balleessu kufrii malee garaan isaanii akka hin ballan munaafiqummaa malee akka dachiin isaanitti hin ballan ni beekaa duraan rabbiin qul jiin yaa ahlal kitaab Yaa warra kitaaba kanname jiin Yahudaa fi Nasaara baan yaa warra kitaaba kanname jiin ta'aaloo koottaa jiin Rabbi waa nama ni hifatu laal ah Rabbi waa nama ni hifatu ta'aaloo koottaa jiin ee yoo ijoolleen tun wayyooyte jeeti ka duraa kuteemi abbaan isaanii ee akkasiimi ijoollee tanaan jalaa qaba jeeti mallee Rabbiin ee Ta'aalaw koottaa jiin yaa warra kitaaba kannan ta'aalaw koottaa jiin ilaa kalimatin gama jecha tokkoo koottaa jiin sawaa'in beeynanaa wa beeynakum ee jidduu teenyaa fi jidduu teessanitti wal qixaa jechi sun jechi sun nuu fi isin jiddutti wal qixaa laa ilaaha illallaan cufa keenyaaf waluma qixaami Amma tokko dhufee laa ilaaha illaan jee irraa dhorkattanii? Isaafis qixuma qixaa miti. Anaafis qixumaa mi? Namuufuu wal qixama wal qixaa miti. Eenyuu dhufe addunyaa tanaaf hin dhufne? Laa ilaaha illaan tun. Gama tokkoo ni ana. Hin jedhu jechuudha. Jecha tokko konuu fi isin jidduutti wal qixaa. Koottaa gama jecha sanii. Maal jecha san beektaa? Laa ilaaha illallah dhagaa. Koottaa gama laa ilaaha illallah jechuudha. Waamicha bar waamicha ajaa'ibaati bar. Qul jii yaa ahlal kitaab yaa warra kitaaba kanname jiin ta'aalaw koottaa ilaa kalimatin gama jecha sawaa'in beeynanaa wa beynakum nuuf isin jiddutti wal qixaa jechu kun gama jecha sanii koottaa jiiniya jecha tokko kan nuti isinirra ittiin aanne gartee namuufuu wal qixaa laa ilaaha illallah dha kasan Koottaa gama jechaa kanaa jii, koottaa jiin gama jecha kanaa koottaa jii afeeriya. Allaa na'buda akkan gabbarre jiin illallaha rabbii tokkicha malee kan gabbarree jiin. Walaa nushrik bihii akka itti hin qindeessine rabbitti shee'a waa takka itti hin qindeessine jiin. Walaa yattakiza akka hin godhanne ba'adunaa gariin keenya ba'adan garii keenya arbaaban gabbaramaa akka waliin godhanne yaa ifiif walitti deebinee akka waliin gabbarre yaa. Ka Yahudaan Uzeyri gabbarte Nasaaraan Iisa gabbarteemi waan kanarra haa xiqqeeffannu jiiniya gahee bakka akama duraati deebinee ifii walitti deebinee akka waliin gabbarre. Eegaa Yahudaan Uzeyri hin gabbarre? Nasaaraan Iisa hin gabbarre? Tanaaf waa dhiifannu waan akkana haa xiqqeeffannu walaa yattaqiz akkan godhan ba'adunaa gariin keenya ba'adan garii keenya arbaaban gabbaramaa kan godhanne gariin keenya garii gabbaramaa kan godhanne min duunillaahi rabbii achitti rabbii achitti rabbii achitti gariin keenya garii gabbaramaa kan godhanne Yahudaan eenyu gabbarte Uzeyri gabbarte. Akkasiimi ilma rabbii ja'anii. Nasaaraan Iisa gabbarte ilma rabbii ja'anii. Tana hin agarree tana asumatti gubnee haa gatnuu amma booda diinii Muhammad aduu haaraa hobbe aduu islaamaa bee aduun islaamaa baate irra carraa harkattan karaa abbaa keessanirraa maqaa ifii wal gabbaruu san haa dhiifnu yaa. Hatta bar jarri kun ittakhadhuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillah yaa bar rabbiin. Sheekkan isaaniitii fi moloksee isaaniitii gabbaramaa godhatan yaa bar rabbiin. Hin jenne quraana keessatti hin qaraaniti maayidaa keessatti. Ee hatta sheekkan illee gabbaranii bar sheekkan gabbara. Adii ibn Haatim fiigaa dhufee bar. Mataa abadnaahum yaa rasuulallah yoom gabbarree yoom gabbarree argamaa rabbi nuti jennaan alam yuharrimuu alaykum ma ahalla allaahu ويحل عليكم ما حرم الله عليكم فتأخذونه فتأخذوا بقولهم Waan Rabbi isin irratti haraameesse isaan isin sheekkootiin isin hin halaaleessitu. Waan Rabbi isin halaaleesse sheekkootiin isin haraameessitu. Jecha sheekkootii san hin fudhanne isin. Ee fudhanne je fatilka ibaadatu. Sheekkootii gabbaruun saniya. Sheekni waan Rabbiin halaaleesse yoo sii haraameesse ta Rabbiin sii haraameesse yoo sii halaaleesse gabbartee moo hin gabbarre? Ee gabbarte fatilka ibaadatu jeeni bar. Adii ibn Haatim masqala daabaa tokko uffatee nabi dhufee bar. Akkas jeen duuba. Akkas. Walaa yattakhidha kan godhanne. Walaa yattakhidha kan godhanne ba'dunaa gariin keenya ba'adan garii arbaaban gabbaramaa akka waliin godhannee min duunillaahi rabbii achitti. Fa'in tawallow yoo waamicha kanarraa illee garagalan. Carraa ati kanniteef kana iyyo ja'anii irraa garagalan yaa Muhammad fa'in tawallow yoo irraa garagalan waamicha kana. Waamicha gama tawhiidaa gama laa ilaaha illallah gooteef kana kanarraa yoo garagalan faquuluu ja'aan faquuluu ja'aan ishhaduu haa ragaa baha bi'anna akka nuti muslimuuna ee jecha nagaree laa ilaaha illallah jala butamoo ta'an isin diddanii nuti akka laa ilaaha illallah jala butamoo taane haa ragaa nuu baha jiiniyaa. Ee isin diddaniimi nuti immoo jecha tawhiidaa jala akka butamoo ta'an, tokkummaa Rabbii jala akka harkifatoo ta'an, akka tokkummaa Rabbii jala shorroqoo taane ragaa nuu bahaa jiiniya. Ee isin diddaniimi haya akka nuti jala deemne laa ilaaha illaa jala deemne ragaa nuu bahaa jiiniya. Isaanumaa ragaa godhu harre. Kanaa ol maaltu hafe gartee immoo fa'in tawalloo yoo garagalan waamicha isin gootan kanarraa garagalan faquuluu ja'an ishhaduu ragaa baha jiin bi'anna akka nuti muslimuuna laa ilaaha illallah jala butamoo ta'an jecha isin laa ilaaha illallah sawaa hin beeynanaa san kaa jecha laa ilaaha illallah jala akka butamoo taane nuti tokkummaa rabbii jala akka harkifatoo taane ragaa nuu bahaaya ragaa nuu bahaa jeen ee eegaa bar didaniimi isaan ragaa naa ta'e maxxaan ati diddee aboo ati diddee hayaan akka ragaa naa ta'e Yoo waan kana akka badii fudhatte ragaa naa ta'e. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname, yaa warra kitaaba dalage hin jiru warra rabbi kanname jaa malee, ah wayyaa boleessa kanname jaa. Yaa wati dalage arkatanii kaa nyaatan, amaanaa nyaatan, ti wallaalan. Kanname jaa warra rabbi. Kannuusaa hima malee Rabbi itti dalaguu isaanii hin himu, waan san boodaan dubbatu. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname, lima tuhaajjuuna, maa mormitan mee, fi Ibraahiima, Ibraahim keessatti maa mormitaniya? Ee Ibraahim keessatti maa mormitan? Ee Ibraahim Yahudaadha jettanii, Ibraahim Nasaaraadha jettanii, Ibraahim diin keenya irra jira jettanii maa mormitaniya? Ee ee am taquluuna inna Ibraahima wa Ismaa'iila kaanu hudan aw nasaara? Ibraahim faan Yahudiidha, Ibraahim faan Nasaaraadha jedhan. Akkana morman duuba laphee dhawatanii. Mee Ibraahim keessa maaliif mormitaniya? Ibraahim Yahuda, Ibraahim Nasaara jettanii Ibraahim diin keenya irra jira jetti Yahudiinis. Nasaaraanis Ibraahim diin keenya irra jira jettanii maa isin lachuu Ibraahim keessa mormitaniya? Maa mormitan mee? Ee Wamaa unzilati tawraatu, tawraat waan buufamne, wal injiilu, injiiliis waan buufamne, illaa min ba'dihi, eega Ibraahim du'ee booda malee hin buufamne. Jechummaan tawraat kunuu injiiluu eega Ibraahim du'e booda buufame, akkamit duuba tawraat eega Ibraahim du'e booda buufame, injiil eega Ibraahim du'e booda buufame kun akkami Ibraahim jala deemtuu tawraat tahaaya, akkami Ibraahim jala deemtuu injiil akkamitti tahaaya? Eega inni du'ee buufame akkami Ibraahim warra diin kana hordofu akkamitti tahaaya? Ni ta'a. Eh? Eh, ni ta'a. Hin ta'u gaa. Hin ta'u bara. Hin ta'u laal. Eh? Laa hawla walaa quwwata. Wanni gari gari nama ajaa'ibsiisti. Faabrikaa tokko dhaabbata asiin jiru shamantariyaa ajaa'anii haa jennu. Shamantariyaan kun fakkeenyaaf bara 900, bara 19 wani dhaabbate haa jennu. Bara 19 toora 70 garteemi dhaabbate haa jennu. Akkasiimi. Abbaan kee immoo bara 1950 du'e abbaan kee. Shamantariyaa yoom dhaabbate? 1970 jaarame. Abbaan kee immoo 1950 du'e. Abbaan kiyya shamantariyaa dalaguu ture ni jetta. Abbaa keetii fi shamantariyaa maaltu waliif fide? Eega abbaan kee du'e booda shamantariyaa wanni jaanuu dhufee yoo akkasuma akkasii miti. Kottooniin bara 1950 jaarame haa jennu. Abbee immoo bara 1930 du'e. Gartee abbee. Bara abbaan kiyya afaan qottoonii dalaguu turanii akkamiin jettan? Abbaan kee jecha qottoonii jaanuun dhageenye gurraan. Gartee mee sii fi abbaa kee gidduu amma meeqaa jira? Amata 20 jira jechuudha. Qottoonii fi abbaa kee gidduu amma 20 jira jechuudha. Abbaa keetii dachii tanarraa du'ee amma 20 booda qottooniin dhaabbatte. Akkasii akkasii miti. Duuba abbaan kiyya qottoonii dalaguu ture ni jettaan. Mee Injiilii fi Tooraat eega Ibraahim du'ee booda buufaman Injiilii fi Tooraat. Duuba akkamitti Ibraahim jala deemtuu Tooraat ta'a? Ni ta'a. Iisaa fi ka Tooraat irra buufame Muusaadhaami. Muusaa bara. Muusaa fi Ibraahim gidduu amata 2000 jira. Iisaa fi Muusa gidduu ama 1000 jira. Akkasii akkasii miti. Iisaa fi Muusa gidduu ama meeqa jira? Amata 1000 jira. Ibraahimii fi Muusa gidduu ama 2000 jira. Akkamitti Ibraahim ama 3000 booda deebi'ee Injiil jala deema. Ama 3000 ol deebi'ee. Akkami Ibraahim ama 2000 booda deebi'ee Muusaa fa'aa hojjetee Tooraat jala deema. Ni ta'a. Ibraahim Yahudii mitis Nasaaraa mitis jechuudha. Akkasii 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 miti. Diiniif danda'e qabaa minni? Diinamni danda'e qaba jechuudha. Amma si galaa? Yaa ahlal kitaab yaa warra kitaaba kannan lima tuhaajjuuna mee maa mormitan fi Ibraahiima Ibraahim keessan maa mormitanii eessa beektan Ibraahim Ibraahim diin keenya Ibraahim jala deemtuu Tawraati Ibraahim Yahudi Ibraahim Nasaara ee nuti diin Ibraahim jala jirra Ibraahim hojii jirra jettanii maa Ibraahim keessan mormitan wamaa unzilati tawraatu waan buufamne tawraat wal injiilu injiilillee waan buufamne illaa min ba'dihi eega Ibraahim du'e booda malee hin buufamne yaa injiiliyoon buufame Ibraahimii du'e ama 3000 booda buufame. Iisaa irratti. Tooraat yoom buufame? Ibraahimii du'ee ama 2000 booda buufame. Duuba akkamitti Ibraahim keenya jettanii mormitanii'a? Ibraahim isin keenya jettaniin kun hadiin keenya hordofu jettan kun bar diinni keessan Tooraatiif Injiil Ibraahim eega du'e booda malee hin buufamnee'a. Afalaa ta'aqiluun maali aqliin qabdani? Taarikhni if duuba deemaa yaa. Taarikha if booda deema. Taarikhni if duuba deema. Taarikhni if dura deema malee. Maali aqliin qabdanii yaa. Taarikhni if duuba deemaa yaa. Aqliin qabdanii yaa. Ha Ibraahim Tooraat dura ama 2000 du'ee jiru. Akkami jala deemtuu Tooraat ta'a? Ibraahim Injiil dura ama 3000 du'e akka akkami jala deemtuu Injiil ta'a? Afalaa ta'aqiluun maal aqliin qabdani? Taarikhni bar if dura deemaa yaa if boodan deemu. Maali aqliin qabdanii hiya? Maali gowwummaan akkanaa? Maali hanqinni akkanaa? Haa jeeni bar rabbi. Si galee immoo? Haa antum isiniin baan. Yaa jara Yahudaa fi Nasaara. Haa'ulaa'i isiniin baan. Haa antum isiniin baan. Haa'ulaa'i yaa jarana. Jechuudha. Jarana jee rabbi. Yahudaa fi Nasaaraa hin jenne yoo. Haa antum isiniin baan. Haa'ulaa'i yaa jarana. Yaa jarana Yahudaa fi Nasaaraa. Haajaytum ni mormitan. Fiimaa lakum bihi ilmun ta beekomsa itti qabdan keeysatti mormitaniya. Ta zamana sii jiraattan ta akka gaaritti beeytan tana ni mormitanii ilma rabbii jettanii ni isaan rabbiis jettanii ni sadii jettanii mormitaniiya ta akka gaarii beeytan tan feetanii akka feetan gootanii tan ta hubannoo sii qabdan takka beekumsa sii qabdan ta zamana siidhaa wajji jiraattan tana ni mormitanii gariin keessan rabbii je'eeni gariin keessa ilma rabbii garii keessan sadii inni jettanii niya haya isinirraa cal jenne laayxanii ganaantanii nagarre marqaatti dabargdanii kokorsitan isin dhiifneeya. Isin dhiifne. Falima tuhaajjuuna mee maa mormitan haya? Fiimaa laysa lakum bihi ilmun waan beekomsa itti hin qabne waa'ee Ibraahim keessatti maa mormitaniya? Eessa beektan Ibraahim? Eessa beektan? Ka beektan Iisaadha. Ka beektan san fuutanii akka feetan gootan. Rabbiis jettan, ilma Rabbiitiis jettan, maarree hojii sadii jettan, ka dhaloota isaa beektan, ka zamana isaa jiraatan akka feetan gootanii isinit cal jenne kan beeyne keessan maa mormitaniya? Eessa beeytanii Ibraahim? Eessa beeytan? Ee? Gartee amma haajajtuun ni mormitan. Ee fiimaa lakum bihi ilmun waan beekumsa itti qabdan keessa mormitan Iisaa zamana isaa beektan zamana isaa jiraattan kana keessa wal mormitanii inni rabbii kaan ilma rabbiiti akka feetan gootan. Ganaantanii dhuubdanii marqitanii akka feetanii laayixanii fixxan. Cal isinirraa jenne. Haaya. Falima maaliif mee tuhaajjuuna maa mormitan haya. Fiimaa laysa lakum bihi ilmun ta beekoofsatti hin qabne tana maa mormitanii yaa. Tana fuutanii ganaanuu feetanii tana. Tana eessa beeytanii ganaantan. Ta beeytanuu akkas gootanii tan beeyne maaltu isin keessa isin galchee Ibraahim eessa beeytanii yaa. Wallaahu ya'lamu rabbiin ni beeka Ibraahim. Rabbi Ibraahim ni beekaa yaa. Wa antum isin immoo laa ta'lamuuna hanga rabbiin Ibraahim beeku san hin beeytanii isin. Anaa Ibroo beekaa jee bar rabbi. Eh gartee immoo wallaahu rabbii ya'lamu ni beeka waa'ee Ibraahim. Ibraahim rabbi tolchee beeka. Wa antum isin immoo laa ta'lamuuna hanga rabbiin Ibraahim beeku san hin beeytanii isin. Maa kaana Ibraahim Ibraahim waan taane Yahudiyan Yahudiis hin taane. Yahudii miti. Yahudummaan Ibraahim eega du'e booda amma 2000 dhufte. Akkasimi? Ee Yahudii miti Ibraahim. Walaa Nasraaniyyan Nasaaraa mitiis Ibraahim. Ibraahim Nasaaraa mitiis. Walaakin kaana ni tahe Ibraahim. Haniifan kan agarree shirkii irraa maqaa dhaatte yaa. Diinni Ibraahim diina shirkii irraa maqaa ta'e. Haniifan ka shirkii irraa maqaati Ibraahim. Ka dhala irraa maqaati. Musliman muslimaa inni Ibraahim muslima. Wamaa kaana waan taane Ibroon Ibroon waan ta'an. Minal mushrikiina warra rabbi qindeessu irraa waan taane yaa. Bar isin warra rabbi qindeessu bar jenna. Isin warra shirkii dalagu bar. Isin warra shirkii dalagu bar. Ibraahim bara shirkii hin dalagu jee. Gartee amma? Maa kaana waan taane Ibraahim Ibraahim Yahudiyya Yahudiis waan taane. Walaa Nasraaniyya Nasaaraas waan taane. Walaakin kaana ni ta'e Ibraahim haniifan ka baaxil irraa maqaa dhaatte ka shirkii irraa maqaa. Musliman muslimaa yaa inni. Ka ayyee rabbii jala butamaa ta'e inni. Haajee rabbii jala butamaa ta'e. Wamaa kaana waan taane Ibroon minal mushrikiina warra rabbi qindeessu irraa waan taane. Yaa Ibraahim. Bar isin rabbi qindeessitaniya. Isin shirkii dalaydaniya. Inna awla naasi namni malu namni irraa malu bi Ibraahima Ibraahim himachuu irraa malu. Ani Ibraahim faa wajjin jira. An garee Ibraahim je'ee Ibraahim himachuun namni irraa malu. Inna awla naasi namni irraa malu. Bi Ibraahima Ibraahim himachuu irraa malu. Namni Ibraahim himachuu irraa malu. An Ibraahim faa wajjin jira je'ee. Ibraahim himachuu irraa malu. Lillaziina tabacuuhu warra isa jala deemee yaa. Gaafa inni jiru san warra isa jala deemee yaa. Ifii wahaaza nabiyyu nabiyyicha kana ammas Muhammadii kan Ibraahimii wajjin jira yoo jeellee irraa fakkaatu irraa malu hoona nabiyyicha kana faadha haa jee rabbi Ibraahim Muhammad baale. Muhammadiya kayoo annabii faa wajji Ibraahim faa wajjin jirallee je irraa malu hono isa kanaa yaa isa kanaa jee gartee rabbi gara qabameef ee gartee amma Lillaziina tabacuuhu, warra Ibraahim jala deeme, warri Ibraahim himatu irraa malu ifii, وهذا النبي, ifii nabiyyicha kanaaya, Muhammad kanaaya. Yoo Ibraahim himatallee irraa malu isa kanaaya, isa kanaaya. Ifii والذين آمنوا, warra Muhammad dhugoomseetutu Ibraahim himachuu irraa mala. Ammas har'a kan lakkaa'e gara biraan, alhamdulillah jettanii, warra Ibraahim, warra Muhammad dhugoomse kanaatutu Ibraahim himachuu irraa malaaya. Isaantu irra haqaaya, haqa godhataaya. Nuti Ibraahim faa wajji jirra jechuu isaan kanaa haqa godhata, isaan kanaa malaa yoo himatanillee. Gartee, والله ربي ولي المؤمنين, tumsaa mu'mintootaatii Rabbiin. Rabbiin, والله Rabbiin, ولي المؤمنين, tumsaa mu'mintootaatii Rabbiin. Gartee, haqa kana gizee Rabbiin akkana adda hiru gaarii moo gaarii miti? Akkami hangam takka das nama ja'a? Namni silaa haqa ifii dabree fudhate sin aarsumma. Haqa kana ji'een namuu ifii dabree fudhate yoo ta'e, bar abbaan haqaa haqaa harkatu bar silaa. Akkatti gizee inni adda hire immoo us keetii miti. Jee inni akkamiin hangam takka nama gammachiisa amma? Amma hin gammanne isin. والذين آمنوا tanaa na gammachiise maan. Muhammadii fi warra Muhammad dhugoomseetutu Ibraahim yoo himate irraa mala. Hagidee jemma hangam takka si gammachiisa? Hayni sii kanname bar. Sii kanne, abbaa qaa sii kanne, Rabbii sii kanne. Silaa fudhatan, silaa fudhattee moo dhiirti? Hayyayya, dhiirti bar duru bar Ibraahim keenya, Ibraahim keenya, nuti diin Ibraahim jettee bar dhiirti dura. Akkasi Rabbii hiree jechuudha. Nama gammachiisu. Maasha Allah. والله ربي ولي المؤمنين. Rabbiin tumsaa mu'mintootaa في كل زمان ومكان, tumsaa mu'mintootaati Rabbiin. Akkasi adda baasee kam Rabbiin. Warra osoo hin dalagin nyaachuu fedhu. Osoo hin dongorin, osoo hin hakaafin caayaa ta'anii nyaachuu barata. Maqaa babbareedaa cufa ifiin yaammatan. Waan babbareedaa qofa ifiin moggaasan. Jarri kun bara ammallee nama jiraa bara. Waan babbareedaa ifumaan moggaasatan ammas. Sa addunyaa qofa hin qabdan isin, sa quraanuma achiin eegin kaa. Amma as deebimee qalbiin addunyaa sanarra. Wanni babbareedduun ammallee tanuma isaaniiti. Maqaan babbareedaan ammallee kanuma isaaniiti. Wanni qoqqooyxuun duruu irra laxxafatan. Ammallee. Ati bakkuma hin jijjiirre dala sii kanan ammallee akkanumaa bar. Rabbumaa qiyaamaa adda guuramanii ammallee waan dhiifne dalagaa isaanii. Dalagaa isaanii waan babbareedaa, nama babbareedaa fudhachuu ammallee.